Darsin baana. Maal jette? Maaligaa maal ta'uu haydi? Maaliin ta'e? Eenyuun hojjeta? Niin oolle. Anuma jalaan dubbattu? Dubbachumatti hin jiru. Yaa zabargaa kee hon gaarii miti immoo. Akka akkamsa? Baraan jaartii teeti. Yaa alamtii yana dhiisime. Afime maali waliin na jalaa ustuuf? Bar qalbiitu bobbaa bira na jira alamiyye. Alamiyyeen dura hafteeti maali immoo akki hon? Akka akkamsa? Bara ayyaanaas waa sirrii miti ati. Akkamiin ta'e? Maalin si beeka anza'u taateetuma jirta. Guyyaa sadeen kanas. Lakki nagiyaan qaba asumatti fakkaatte malee. Osoo laalee si harkumo? Mee amma tana dhiisiti waan hin dhugunaa laali. Maali immoo wanni ati taate zabargaa? Maaliin ta'eesa? Saa akkam dhawwattaarra? Jaarsa amala sadii wajji ta'an dhiisiti. Nama guyyaa sadii wajji bulanuu amala isaa wayii wallaalanii. Amala akkam gaa? Bari yaannummaan akkanatti keessatti si gadhiisu si kun maaliin je'e warra keessa yaatte. Sajoolleen asii tun. Eegaa guraageen maskala kana biyyarraa hin hattuti atini haftee si maalittiin si beekaan. Sanamitti lakki. Eegaa barraa addaa teessanitti maskala haafuun qaanyee waggaa janiin dhagayaayin. Maaltu qaanyii godhe? Dubaanillee inni har'aan sin jeesiitu didee maalin beekaan. Sanii mitiin sin jeega. Silkuma dhoyiteefi. Silkiitu jira ganda keenya barbaadiyyaadha. Duraan ayyaanallee ergitee maaltu si achise akkanatti. Samaal taate tun maaltu ni achise? Wallee warra keessaniitu qalbii sitti as deebise. Qalbii akkam? Eegaa bara dheengaddaas wahii dhayite. Siitu naan bise kabara dheengaddaa. Akkam godhee? Dhaltee oolmaan jirtu ati maskala kakkaarra. Haaya bara nama kaniin an wajjin kaniin sinjuu maa hafte duba. Khayrumaan dhoytu ati. Khayituma babbahee amma. Gandi kun gandi. Eenyusa? Warri zabargaa hin jiraniisa. Sagalee maamootiin si'a. Alamituun mana hin jirtu. Hayi maamoon hin jira seeni. Baga ittiin isin gaheegaa. Erga dabree boodamu. Tafiraa hin dabartu bara. Taatullee haa. Nagaruma alamituu teenya. Sadugattu haayya nutti dhufummaati maammoo. Yaa alamituu teenya as jiraachuu keessanuu barganama kanaan dhageessin juhoo. Akkamitti? Hay ayyaana biyya dhaynaa naan hin jenne atummaan. Duraan numa jenne. Ani deemtanittiin quba qaba haare. Sila waanaaf maammooni. Haa guraa gotiin ganda keenya hundi kutanii isinis hin haftan jeeti bara. Mee maalin si fidda nyaata si dhiyeessu maammoo? Dhiheessi kaa'ee waan ayyaana waan dhaqqabatee haa tuttufatu. Amma akkamitti haftan haa taatu? Saba naamummaan gaafachuu jiraanis. Atis moo? Barni hanjamti. Maalin hanjama dhugaa kiyya? Maal nun jaanamninu? Maal nun jaanamni? Maal isiniin jaalle calloo zabargaa ni beekani? Hanjamee. Yaa boole callollee zabargaa waan hamatamuuni. Baraan ammeessituu warra isaaniitti irraa mureen hanjaan jeeti rakkadhee huyi. Warra achiiga. Eegaa zabargaan dur maskala hafeen beeku. Anna eegana fudhee yoom takka dhaqe. Dhugattuu gaarii hin goone kam. Mee tana dhiisiti dhiyeessi kaawaan itti kanitu amma. Bara irra dhiisiti gaafa jabloo gurguruu takkaa hin hafne zabargaani. Maammoo gaatis qusadhu jaarsa kiyya amma taatu. Qusachuu akkam. Bari jabloo jennaan qaanfatte. Yaa san irraa guddanneemi bara amma yaa lamte. Liistirootii yaa'u kaayetiin jiraatti hanga ammaati. Fudheetiin si shide beeka dhugaa zabargaa. Maali bar seenaaf kaa'e. Sakaayo haakaayo dhufaa dabraa hundarratti warra keenya hundarratti gaafaan liistiroo gaafaan jabloo naanneessu suuq badara ta'e maarree jechaa ooluun isaa hoo maaligaa? Eegaa akkam jette maammoo nama kofalchiistu? Kofallee mi kuno? Sanuti haa kofallu ati hoo maa kofalta? Akkam? Gowwaan hoggu sadii koflaa jan. Sadeen? Hogguta akka haasa'uma namaa laaleeti hanuma koflu wajjin kofla usse. Osoo dubbiin hin galiniif. Lamadaa dubbiin galtee miti kofla haareetti. Haa turteeti galtee fi mi dubbiinu. Tasadeessa tareefu osoo dubbiin hin galiniif kofleessa yaadateeti fitti kofla jayyaa'u. Mee fitti haasaa kitfoon hin jirtu? Mee atis dubbiin jijjiiriniiti natti kofaltan jechuu isin amma. Atu ifumatti hin kofalle. Beekadha ammoo anaarra maamoota jira malee. Lakkii maal seete alam laal dalagaan xiqqoo akka hin qabne hubadhu jechumaaf beekaa waan biraatiif miti laal. Bar listiroo fi jabloo saniitu seenaa harkachiise. Akkamitti? Jaarsi kee boonaan kun barboonni boonu maallaqa. Maallaqaas hojii tuffite ji. Hojiis tuffachuu dhabuutu bakkaan gee kaa'u. Eegaa tana beekuu qabda laalee alamituu teenya. Dhiqadhu mee maammoo. Duraatu maal dhiqadhu kaa'e? Maaliin dhiqadhaan? Inni harka dhiqataa ati sammuu dhiqatta ka'a. Maammoo
dhorki gaanarraa hiriyaa feefan. Bar dadhabbiin uummata keenya laal hojii tuffachuutan. Tunis ammas aadaa boodatti haftuudha laal. Guraagotiin gamanaan uummata keenya keessaa ammas cinaacha cimaa qabaachuudhaan fakkiidha ta'an. Xiqqaadhaa fi guddaadhaan yaa'aniiti tattaafatanii, marxifatanii, dalagatanii jiruu mo'atan. Uummatni hundinuu akkana osoo ta'e sila arrabar waa as hin jirru nu hundini. Asimee waan dhuydaniin dukkaana isin fida haasawame. Deem fidi'e. Sa'ati jaartii ta'etillee hin leenjifanne boo. Yaama ammoo maaliin leenjifadhaame hin dhiisime. Arrafaa takkana qabatte. Akkam Beeytaa ayyaana bara dheengaddaatis hin dhayne baranaas niin hafe. Ni beeytaafi guraagotiin keenya namni masqala hafe takkaanuman jiru takka akkuma hin qabnetti beeku. Akkuma inni keessa jiru laala jetteeti ilmaan gurrattee manatti hin dhufin kale. haa ta'emu. Sahaati xiyyeessa jirti mitiiti. Duuba hoo Bar jaartii takkaan qabaachuu ture baadiyyaa keenyatti. ta ilmaanis sii qabdu. Hiisila. Kanaaji Ijoollee lamaanuu fudhattee gannaafachaa naannuuf ture. duuba akkam goote boo. Mana tamaam kaayatiin mala wallaalee ta'a kaakuno. Mashakkaan durrobde ji. Mee akkam godhi jettagaa warra biyya naati arraba bakka malee ureeni beeyta. Tunis gajeessu naan tolchitu. Ittiin himne ati duraan Akkam jeetiin itti hima. ilmaan qabaachuu keeka. Ilmaan dhiisitii furuu kiyyaa'uu dhageessu imaana taami. Seeti gaafatiin zabarga. Akkamitti? Korbee siree waa sadi fakkaataa jaan. Sadeen Hoggaa areeda isaa laalan. Mu'mina hin hafin fakkaataa. Hoggaa faanasaa qajjechaa deemtu san laalan ammas leenca fakkaataa. Hoggaa isaaf irratti fifincaanu laalan ammas ijoollee daa'ima fakkaataa jaanii miti.